Baratain faallaa uumamni siccitii kunoo barri keenya akka durii miti. Addeessi goobanee godaanee bari'uun fagaatee dukkanni asaanee gaafa bokkaan dhufee dachee dukkaneessu yoo duumessi kufee namni rooba dheessu biiftuu kooshee lixxe baashee eeggachaa rooba cabbiin qixxee ofirraa caamsachaa anaa barii lafaa arguu tattaafatu naa urjii samii dhugaa iyyaafatu yaatu na roogamaa humna koorra caalee yaa'in dubbii hamaa adeemsa koo dhaalee gaaf bacaqiin dhoqqee faana koo dhidhimsu yoo birmataas sokkee raareen na liqimsu anee labaattuun kee bara fakkaattuun kee hirkoo fi hirkata birmannaa dhabullee wabiin hegeree koo na harkaa cabullee kaleessa si beekee har'a utuun laaluu gadaa boriif geesse beeka hin wallaaluu. Har'i dukkanaa'ee firri aanteen ofii alagaa fakkaata samiitu bushaa'ee dacheen summaa'ee dhiiga keenya baataa. Araddaan kaleessa loon irra yaafannu manduubeen jabbilee itti bobbaafannu dirree dhiigaa ta'ee ilmi biyyaaf jennee egereef abdannu koodeen kiyya jennee nu ittiin kakannu diinaaf kooluu ta'ee golaa nutti ba'ee. Kunoo numatti yakkanii yakkaan nu himatan ulfa ajjeesanii deessuu nu gaafatan yakka yakkamtootan yakki nurra ga'ee murtii haqaa dhabnee dhaddacha dharaatti yakkamaan nu ta'ee ittiin adabamne daandii haqaa suphuuf dhiignee utukaannu wabii dhugaaf lubbuu keenya utulaannu hiriyaan nu beekuu nu wallaalee adii keenya dhoksee cilee dibuu yaalee. Kunoo har'a warri godoo ho'aa keessa waliin turre firri gaaf gammachuu daandii waliin murre gumaa lubbuu keetiin jiruu bitatanii dhugaarraa baqatu har'a gurguranii boru tarii dhufne haqaan jijjiirratu. Angaruu kaleessi galmaa'ee seenaan boriif taa'ee egereetoo jiru har'a galgalaa'ee godaanuuf sonaa'e faana qalbiin hiruu. Eeyyen mijatee siif tolu harka siif rukutee jamaa sirbaaf yaasee dharri sittiin lolu abdii sirraa kutee qalbii koo rarraasee ililchituu sobaa beekeen dhaggeeffadhu dhugaan kee dhugaadhaa soban dhugeeffadhu. Beekee kan darbine akkan si shakkine waa'ee kee dhaga'ee waa'ee kee argeera firri si ilaalee diinuu si bareera. Gamtaa fulaan rakkoo orma sodaachisu siif xiiqii ta'anii siif abdii bitanii si onnachiisu. Mandiisuun samiirraa ruundi bishaan baatu shokokiin dachiirraa dheekkamsa fakkaatu qaxxaamurri holqaa raareen bishaan lagaa imalli gaaf morkaa dhoqqeen lafa dhagaa balaqqeessaan biiftuu cillimni dukkanaa caffaan lolaa ciiftuu gamasiif gamana hunduu si takaalee sinnaasisne takkaa onnee keetu caalee barii lafaa argaa. Gaafa danuun biyyaa anarraa godaane gaafa harki alagaa qe'eetti nadhaane baran miiltoo dhabee birradhee of laale lafee kee cabeenan caba koo wal'aane jaarraa namummaa koo himachuu nadhaa'e dhiigni eenyummaa koo kan kee mallattaa'e. Egaan akkan sirraan cinne galaanarraa qabda galaa seenaa jabaa galmi ati meelteef chaappaa laphee kooti kudhaan madheen qabaa. Kanaafuu tarkaanfii deemsa koo imala keen labsee dadhabbii haala koo jabina keen cabsee yoo gatiin dhugaa kee eela na baachise nan danda'ee baadha kaayoodhaaf jiraadhee waadaa lubbuu baadhee yoo gatiin haqa kee du'a na dhaalchise du'eeyyuun jiraadhaa malee kaleessa dagadhee boru irraanfadhee akka har'aan laalu jiraachuu keef du'ee du'a keen jiraadhee beeka sin wallaalu. Naaf ati kaleessa kalee turee darbe kaleessa har'i kun irraa citee marge irbuu waliin qabne irbuu bara dheeraa
galma tokkoof cabna galma kaayoof seenaa. Anis kanaaf jedheen fira karaarraa dabe raafama koo haala dhabe kaayoo keenyan ol utuba lafeen kiyya meelee cabe of keessatti na dhukkuba. Eeyyen kanaaf jedheen abjuu kiyya ciisa malee egeretti siif abjoodhee milkii waama. Madaa kiyya caba dhale hinjirreetti obsee baadheen dhalootatti dhaamsa dhaama. Eeyyen kanaaf jedheen miidhama kee utuun beekuu aargalfii kee utuun dheeguu firii dhiiqii siif biqilcha wareeggaa kee lubbuu qaalii booya dhiisen siif ililcha. Tarii har'a fagoo jirta fageenyarraa iyyoo himta dhugaaf jettee sulee labda. Galaa seenaa yoon baattadhu ulfa xiiqii yoon miixadhu ciniinsuu koo narra bule haalota koo quba qabda. Eeyyen dhaammannoo koo qooqalaafaa imimmaan koo gaafaa yaadannoo koo isan kaa'ee barruu dhiigan siif barraa'e imaanan siif godhe wabii sin dhokatu quba qabda beekta ati. Sagaleen koo yoo ol ka'u hasaasa koo kan of keessaa dhugaadhaaf yoo ragaa ba'u fagoo teessis na dhageessa. Kunoo har'as akkan jedhu kunoo ammas akkan fedhu akkas jedheen siif barreessa. Dhaadannoo koo galaa xiiqii dhaammannoo koon kaa'asii fi naan eeltu kee na dhageessa. Firaan dalgalaa lamuun kee aduuf rooban dhaanamuun kee naan naguba naafis eela. Joorteen irraa beelachuun kee orma soortee beellachuun kee na dhukkuba naafis beelaa. Beeluu keetiif danuu meelee beela keetiif nyaadhee beelee caba keenya fayyaadan caba. Mararii kee ulfa xiiqii booree jaarraan garaa qaba. Eeyyee booree jaarraa gadoo barootaa ulfa xiiqii galaa dhalootaa kunoo baattadheen tabba ba'a kunuunfadhee irbuun tiksee hormii xadheen sabaaf da'a. Isa laaluuf gadoon seenaa bara dheeraa roorroon ormaa sirni deegaa booreen ulfa hin fakkaatu warra baatuuf gatiin lubbuu waadaan irbuu guddaan kunoo haga gaaraa inni saggoo nama nyaatu gabrummaarra hin ulfaatu. Egaan anis kana booddee gatii lubbuuf lubbuu laattee naaf ba'aa koo erga baattee ni dhuftaa kee alalaalee ni haftaa kee faa wallaalee sin gaafadhu halaalarraa imala keef karaa saaqee raaree gabrummaa sajjin daakee galma keenya xurree dhugaa tokkoo saatti wal agarraa. Dhugaan jedha kumni kufee dhibbi dhufee lafee cabnee lubbuu dhabnee soora allaattii taanu sarra biyya keenyaaf biyyoo taanee dhugaa jalaa saaqna karraa.